Oromoo foo ta'e nuti waa meeqa aarsaa kaffale maal haadha kee gooteetu maal haadha keessan gootaniitu Ilmaan horii. Dhiifama naa godha waan hundaafu. Afaan hamaa nan haasofsiisina. Tole. Qoshaasha. Nama kabaja namaatiif sii galee kabaja kabaja ijoollee na hordoftuufini garuu daangaa keessa nan dabarsiina. Daangaa hin taane nan ceesisiina gaarii miti. Jenna amma ati suura koo galabbattee suura namaa galabbattee isa sana goota gootee isa kana intinii koo eenyu haadha keedha. Gootummaa keenya immoo walitti nu baasa nu laalsisaa kasamu. Dhiira isin. Baalagee. Mana banatanii nama arrabsiisuun ikkoo gootummaa miti. Sii galee dhalli namaa fiillafiitii taa'eetu nama faana haasa'a. Sii galee yoo badiin jiraate. Maal haadha kee goonaan ijoollee Oromoo irratti ati suura gaggalabba Oromoof Oromoo wal lollaan isa san inni suni goota inni kuni nadheen ta'ee isinitti mul'ata. Akkasiimi. Ilmaan likiskisii ijoollee guddis baddee haatiif abbaan irraa dhumte qoshaashaa. Maali basbaassaan akkasii? Inde? Qimaalaa miyaadha. Waan namni booru waa wal lolles maal taanes ikkoo nara maal haadha kee isa akka goota biyya biraa irraa namni gubbiraa dhufeetti tiiktookii kanarraa sirbatti hiitee isa kaan mataa gadi galagashite haadha keef abbaa kee gad naafaa galagashanii. Feenu dhala shaarmuxaa dhala udduun irratti tortore. Kottu ba'es jala. Shamtuu. Qoshaasha. Nde kabajaa fenneeti sii galee. Bakka nurratti nuufa namni nuu dubbatu hin jiru ka. Sin nurra galagaltaniitu isa kana goota gootanii isa kana nadheen gootanii irraati hin caffartu bakka sirba kanaan. Muxxee haadha keessan irra naafaa caffaranii. Qoshaashaa. Suura koo galabba galabbaxuu dhiistanii waggaa tokko guutuu maal haadha kee galabbaxaan oolle maal haadha kee na goote. Nama nama daaltutuu taate anuu siin deebisa. Sheekaan ishee nama 300 200 teessee ilaaltu an maal godhi jedheen deebisheef deebisa. Dhiiradha. Dhiirri immoo bahee nattaa dubbatu namni nagitu. Sii galee? Qoshasha. Bitamtuuwwan. Amma gaa obbolaan lamaan gidduu seentaniitu pah udaan haadha raawu. Maal udaan uftuu? Tu saba biraa ta'e tokkoon kee tinfishin jettu nadhee wal beenna. Unutu lola miti. Dhiira kamtu sabni biraa inni Oromoo arrabsu baatee dubbattee beekta yoo ana ta'e malee. Eenyu haadha keedha mee natti himi. Anatu bahee Oromoo irra goree saba biraa arrabsee tiiktookii koo dhabee namni jettu kottu as bahii natti himi. Qarshii kee waan xinii kee funaannachuuf teessa. Qoshaasha. Gimaataamoch. Utuu nama taatanii utuu nama taatanii obbolaan gidduu seentanii isa kaan goota isa kaan nadheen gootanii teessan irraa naasoftan. Ilmaan zina qoshaashaa. Haasoftee hoo isa isa akka waa fidu ajandaa barbaacha bakka. Goota koo goota Yesus. Gootni isa akkamiiti sii galee gootni isa biyya isaa eegu isa biyya isaa bushu isa lubbuu isaaf biyya isaaf aarsaa kennu sii galee isa hidhatee Biyya seequ lagaas taa'ee saba isaa eegu. Goonnis akkasiiti. Goota tiiktookii nuti hin argine tokkoyyuu. Sii gale. Ilmoon zinaa. Eqee dhaqe. Maal na aarsitii? Dhiifama naa godhaa uummataa jechuun yoo ofii keenya ofirraa dubbatanne malee nama nuu dubbatus hin argine waan ta'eef kana booda soolanii sagalee ta'e Oromoof jettanii waa tokko natti dubbattanii jigoosinaa argu. Mucichumti sagalee siniif ta'aa jiru. Mucichumti waa baay'ee sinii hojjete goota keessan sinii ta'aa jiru. Sagalee siniif haa ta'u. Tole. Kan gaggalagalu unudha. Kan isa amma keessan oollu. Keessan oollu. Faarfannaa affeerra. Afaan keenya kanaan amma gaarii miti. Ay gudi. Nama miciraan qabdu dhabne. Nama dhugaaf dubbatu dhabne. Obbolaan lama wal arrabsite walirra jettee ati isa akka saba biraarraa dhufeetti teessee arrabsita? Obboleettii kee obboleessa kee. Maal haadha keessanis sin gashi. Muxxee haadha kee maalidha ati mana maaliiti? Sin bitate maalidha? Abba gandi namaan tuqamiin namni hin arrabsamiin sabni hin arrabsamiin malee maal muxxee haadha kee si gashi? Inni ofirraa hin deeffatu? Dhugaan jedha maaltu sin ilaallatame? Nama dhuunfaaf dhuunfaa wal lole jettanii inni isin albaatii keessan ofirratti hagdanii maalidha? Mana maalidha? Moo nu arrabsaa jedheetu keessaan isinitti himata? Qoshasha. Hin dabbara dhugaa. Hin dabbara. Kana booda deebiin kiyya maalidha beektu gaafa sagalee ta'e jettan. Isuma goota gootanirra haasoftani kunutu kanatu sagalee isinii ta'a. Sii galee. Mada Waaqayyo harka koo haa cabsu kana booda. Eddee Oromoo yoon ga'e kanadha. Sii galee. Anuma soolanumaa sagalee ta'e jettaniima dhuftanii narratti dubbattan Waaqayyo naan haa argisiisu. Yennan ani gadi gaggalagalee balleessaa tokko malee utuma balleessine walii walii keenyatti balleessine Oromoon tuqne. Sii galee. Oromoo cabi gogin jennu. Walii walii keenya walitti kaane walii keenya gidduu galtanii araarsuudha malee. Isa tokko irra gortee isa tokkuma orododododo. Gaariidha ka. Tole.